Baankiin daldala Itoophiyaa diistiriiktii Baahir Daar ayyaana Faasikaa sababeeffachuun namoota harka qalleeyyiif deeggarsa taasise. Gabaasa Tiringoo Yirsaa'u Dammaqee Warquu haalattaanuun dhiyeessa. Baankii daldala Itoophiyaa diistiriiktii Baahir Daaritti tumsa qajeelcha biiroo dubartootaa dargaggootaa fi dhimmoota hawaasummaa bulchiinsa magaalaa Baahir Daariin namoota harka qalleeyyii 240 ta'aniif deeggarsa maallaqaa fi nyaataa guyyaa ayyaana Faasikaaf ittiin oolan taasiseera. Jiraattonni deeggarsa taasifameefis guyyaa ayyaanaa gammachuun akka dabarsaniif deeggarsa baankichi taasiseef galateeffataniiru. Ani mucaan guddisa jireenya xiqqoo natti cimee ture. Amma garuu deeggarsa kana argachuun kiyyaan onnee koorraan isaan galateeffadha. ከልብ ነው የማመሰግነው። ዓመት በዓሉን በደስታ እንድንውል ገመኔ akka dabarsinuuf hunduu qophaa'ee osoo nuti yaadinuuf kenname kan isin yaadinu waaqni isiniif haa kennu. ጦናል ያልታሰበ ይስጥልን። kanneen rakkatan yaadachuu fi gargaaruun hojii gaarii ta'uu isaan baankichi hojii jaallatamaa taasiseef galata kan dhiyeessan Phaaphaasii kutaa lallaba Baahir Daarii fi kaaba Goojjaam qulqulluun Abuna Abrahaamiidha. Addunyaa bu'aa ba'iitti heddummate keessatti wal yaaduun keessa darbuun barbaachisaadhaas jedhaniiru. ውጣ ወረድ የበዛበት ዓለም ስለሆነ addunyaa bu'aa ba'iin itti heddummate waan ta'eef wal yaadachuun wal gargaaruun waaqa biraas eebba kan argamsiisu waan hamaarraa kan nama oolchuu fi kan gatii namaaf argamsiisu waan ta'eef kana beekuu fi yaaduun baankiin hangafaa fi guddichi baankiin daldala Itoophiyaa hojii gaarii hojjechuu isaatiin ayyaana sababeeffatee harka qalleeyyii gargaaruu fi yaadachuu isaan manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa kutaa lallabaa Baahir Daarii fi kaaba Goojjaam onni irraa isin galateeffata. ልባዊ ምስጋና ያቀርባል። Baankiin daldala Itoophiyaa tajaajila baankiin olitti itti gaafatamummaa hawaasummaa bahachaa jira jechuun daayireektarri baankii daldala Itoophiyaa diistiriiktii Baahir Daar obbo Damoozee Balbii dubbataniiru. ከባንክ አገልግሎት በተጨማሪ ተቋማዊ ማህበራዊ ኃላፊነቱን tajaajila baankiin dabalata itti gaafatamummaa dhaabbilee hawaasummaa ba'achuun rakkoolee dinagdee fi hawaasummaa uummata keenyaa qaama furmaataa ta'uun maallaqa biiliyoonaan lakkaa'amu deeggarsa meeshaa fi qarshii ni taasisa. Baankiin keenya rakkoolee hawaasummaa adda addaatiif dura bu'aa ta'uun dabalataan aadaa fi duudhaa uummataa qooddachuun akkasumas hawaasa deeggarsa barbaadan gargaaruu fi wal gargaarsa uummataa wajjin qabu cimsuuf maaddii qooddachuun akka kana gochuutti argama. መራግሮችን የተለያዩ በዓላት እያከናወነ ይገኛል። ስጦታውን እያስረከቡ ይገኛሉ። መልካም በዓል እያሉ ነው የሚገኙት። ሞቅ አድርጋችሁ አመስግኑልን እስቲ። አልሰና ሰፋን ጀዳማ ዳይሬክተር ዲሞታ ኮሙኒኬሽን ባንክ ደልደለ ኢትዮጵያቲ ባህር ዳር ታርጋምና kan Baahir Daar dhufneef ammoo lammiilee keenya harka qalleeyyitaan sababa adda addaatiin gargaarsa isaan barbaachisu namoota 244 ta'aniif gargaarsa qabannee dhufne kennaa qabannee dhufne kennaan kun immoo namoota baay'ee harka isaanii qallatee dadhaboo ta'an haadhota keenya abboota keenya dubartoota ayyaana waggaa tinsaa'ee akka oolaniif yookaan immoo dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'uusaa immoo amma waan kabajuutti jirruu fi isa akka gammadanii mana isaanii keessatti oolanii fi baankiin daldala Itoophiyaa namoota 244 fi kennaa qabatee Finfinnee irraa asii Baahir Daaritti argameera jechaadha. Dabalataanis baankiin keenyaa waggaa waggaan guyyoota ayyaanaa kutaalee biyyattii hundaatti deeggarsa ni taasisaa kan jedhan obbo Alsaan dhaabbilee biroonis dhimma kana adeeffachuu qabus jedhaniiru. Baankiin daldala Itoophiyaa naannoo birrii miiliyoona 90 baasii gochuudhaan diistiriiktiiwwan 9 gubbaarratti kennaa kana kennaa jira. Kana malees Baahir Daar gubbaarratti immoo birrii miiliyoona 1.6 baasii gochuudhaan namoota 244 ta'an harka qalleeyyii warra isaaniif gargaarsa yookaan immoo kennaa irra kennee jirra. Kana gochuu keenyaan gammachuu guddaatu nutti dhagahama. Wanti kun immoo aadaa ta'uu qaba ni tamanna. Maaliif baankiin keenya baankiin daldala Itoophiyaa edda hundeeffame waggaa 84 guuteera. Waggoota kana keessatti waan buufateerraa waan hojjetee argateerraa lammiilee keenya harka qalleeyyitaan Itoophiyaa bakka hunda jiraniif waggaa waggaadhaan si'a 5 gargaarsa kennaa jira. Innis bara haaraa irratti ni kennaa, ganna irratti ni kennaa, faasikaa irratti ni kennaa, ayyaana musliimaa immoo lama irratti kan idaal fixrii fi idaal adhaa arafaa irratti ni kennaa jira. Si'a 5 waggaa tokko keessatti ni kennina. Kuni nuuf aadaa ta'eera. Aadaa wal gargaaruu
waliin jiraachuu, wal eebbisuu, tokkummaa uumuudhaaf baay'ee faayidaa qaba. Dhaabbanni gurguddaan akka Baankii Daldala Itoophiyaa inni waan amannuuf kana goona. Dhaabbileen biroos immoo kanarraa muuxannoo fudhatanii akka waan kana itti fufan akka cimsan muuxannoo kanarraa fudhatan ni barbaanna. ስጦታውን እያስረከቡ ይገኛሉ። መልካም በዓል እያሉ ነው የሚገኙት። ሞቅ አድርጋችሁ አመስግኑልን እስቲ።